بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إن شاء الله كن برنوتك إن كتاب تجويد المصور كتائس صدف الراجل رجتشو إذا وهي كتابة بافتا يوكا مقدمة كتابة الرجل أتسجتشو مال جدي ولا بد لي جدي أبان كتابة دكتور أيمن حفظه الله تعالى حفين سنا فنجرو من التذكير يادتشي سورة حفين سنا فنجرو هنا بككنتي يادتشي سورة حفين سنا فنجرو جد أن تلقي القرآن الكريم أن تلقي برتون القرآن الكريم قرآنك بجماعة إبرتون تلقي يعني يوكا قرآنك بجماعة إيكنا فرأتون تلقي يعني فرأتين سلمة برنون قرآنا كبجما تلقي يعني فرأتين سلمة جتشو فرأمين سلمة فرأمين سي قرآن الكريم كان فرأمين نجه جتشو تلقي يعني فرأمين سلمة تلقي منطوق وتلقي مكتوب معك كبردا tokkoffaan fuudhamiinsi tokko karaan inni ittiin nu gahe talaqqi manxuuq karaa fuudhamiinsa dubbiitiin wa talaqqi maktuub karaa fuudhamiinsa barruutiin amma talqiinni qur'aanni karaa lamaan nu gahe karaan lama kami tokkoffaani karaa dubbiitiin nu gahe hifziidhaanis ta'ee akkaataa qur'aana qara'uudhaan karaa qaraatiitiin nu gahe lammaffaan karaa barruutiin nu gahe qur'aanni kun dubbiidhaanis ta'ee barruudhaanis ta'ee karaa lamaan kanaan nu gahee jechuu maaltu qur'aan kariim jechuu fattalaqi almanxuuq fuudhamiinsi almanxuuq dubbatamaa tahe min ashyaakinaa sheekota keenyarraa barsiisota keenyarraa lahu naqluhu fuudhamiinsi isaaf tahaadha jedhe kan dubbiidha kan qaraatii arrabaan qaraa'uudhaan afaaniin qara'uudhaan dhufe suni afaan sheekotii keenyarraa lahu isaaf taadha naqluhu fuudhamiinsi isaadha jechuu dabarsuun isaadha as dabarsuun isaa fuudhamiinsi isaa wattalaqqi almaktuub ammoo inni lammaffaan karaan fuudhamiinsa almaktuub barreeffamaa tahee مما دونه أئمتنا وان إمام من كينيا بري سن الراهج في مصنفاتهم كتابتي إساني كيست له إسافتها دا ضبطه سر إساني دا له إسافتها دا ضبطه سر إسادا إسافتها دا يقولي كان دبي دانس سيرك أبا أكادات تفود أميك أبا inni barruunis seera akkaataatti barraahee as gahe qabaa jechuu siigalee kanaafuu rabbiin walaa yughni ahaduhumaa hin duroomu tokkoon isaan lamaanii ani al-aakhar isa kaan irraa jechuu lakki an barruu isa barruutti hin barbaadu tajwiidas ta'ee tajwiidnis karaa lamaan nu gahe jechuu karaa barruutiinii fi karaa afaaniitiin nu gahe jechuu isa kaaniin kan barruun beekattee kan afaanis irraa duroomuu hin dandeessu kan afaaniin beekattee kan barruu irraas duroomuu hin dandeessu lamaanuu beekuun dirqama sirratti tahee jedha kanaafuu imaamman
akkasitti tahaabanii nuun gahan jechuudha warri qur'aana nuun gaha. Imaamu Shaaxabiin kitaaba isaa keessatti Shaaxabiyyaa keessatti maal jedha? جزا الله بالخيرات عنا أعمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا فمنهم بدور سبعة قد توسطت سماع العلا والعدل زهرا وكملا جد. رب جزاها كفلوف خير ونف نرى إماما لنا نقلوا القرآن قرآن كنوف نجهن كنوف أسدبرسن تهابني عذبا وسلسلا مئاها هالتين قرآن نكون walitti dhaabbata akkaan gadi nama kutaa haala ta'eeni kan walitti dhaabbata mi'aaha ta'een kan nuun gahanii. Qurraa'oowwan hafsiinis ta'ee kan nu qaraanu qurraa'oowwan ashraa kana imaamman itti jabaatanii itti tahaabanee asiin dhugaan. Fakkeenyaaf imaamu Naafic yoo ka fudhannu taane qur'aana Naafic kan qara'u kana yeroo meeqa irra deebi'ee qara'e ulamaa'ii sheekotii nama 70 qara'e jedhan imaamu Naafic. nama 70 qara'e as ga'e jedhan akka kanatti tahaabanii as nuun gahane jechuudha. Qur'aanni haala kanaan itti tahaabamuun barbaachisaadha. Akkanatti tahaabamuun irraa barbaachisaadha. Fakkeenyaaf warshi gaafa jennu warshi qur'aana warshi ka jennu kuni biyya Masri irraa ka'ee Madiina dhufee Imaamu Naafi irraa barate warshiin kun maal jedha? Warshaan jedha. Yaa warshaan jedhaan. Warshi jechuun nama diimaa jechuun nama adii yaa warshaan jedha. Yaa warshaan jedha. Warshii kanatu eessarraa biyya meeqarraa ka'ee dhufee isa biratti barate jechuudha. Misrarraa ka'ee Madiinaan dhufee akkasitti barate jechuudha. Yeroo sadifaa irra deebi'ee imaama sanarraa jechuudha. Haaya kanaafuu waa ishee kutiitiif kaa'ame. والتلقي المكتوب فهذا الكتاب جد أمو كتاب نكون جد وما مثله وني إسات فكاته اللي وني دادا إساه رياسات اللي من كتب التجويد كتاب وان تجويد الرا تضبط نسر ريستي المسائل غافي وان تجويدا سر ريستي وتحرس نتكستي التلقي fuudhamiinsa qur'aanaa sana kan sheekummaa namarratti sheekarraa sheekatti dabarfatu kana minal inxiraaf sheekarraa darasaatti ka dabarsu kana ni tiksitii fuudhamiinsa san minal inxiraaf jijjiiramiinsarraa tiksiti jechuu. Yeroo fakkeenyaaf namni tokko an sheeka tokkorraa yeroo qara'u kana keessatti akka malatti fudhachuu danda'a yeroo tokko fahamiin koo gabaabbatee jechuu. Fahamicha silaa gabaabbate sana kitaabni tajwiidaa immoo nuuf tiksa jechuudha. Lakkii akkana malee akkasii miti jedhee. Haaya bisababil ilfi lahajjii sababa al-ilfi addaddummaa al-lahjiyyi loqoda namaatiif awil lugawii sakkaawu lugaa afaan adda adda ta'uutiif sababa kanaaf jecha jijjiiramiinsi dogoggorri kan dhufu walaakinnahu garuu fil waqti nafsihi yeruma sana keessatti jedhe yeroo qur'aana baratanu qur'aana fudhatanu keessatti yeroo qur'aana baratanu keessatti laa yughni naman duroomsu jedhe kitaaba tajwiidaa qofa beekuun immoo anil juluusi taa'urraa ilaa sheekin gara barsiisaa sheeka mutqinin hubataa mulaqqinin talqiina qur'aana sirreeffataa ta'erraa fudhaturraa hafiinsi hin jiru jedhe. Ani afaan arabiffaan beekaa kitaabumarraa dubbisee akkas godhaa kitaabuma qofarraan dubbisee amma fakkeenyaaf yeroo ammaa kana keessatti baay'eedha. Kitaabuma tajwiidaarraa dubbisanii kun akkas jedhanu qofaa miti jechuudha. Maal barbaachisaree an tajwiida afaan arabiffaan beekettee kitaaba dubbistee qofa quraanatti fayyadamuu hin dandeessu. Maaltu si barbaachisaree sheeka quraana bareeffatee sirreeffatee hubatee kan talqiinaan quraana sirreeffataa ta'e bira teessee si gale fudhaturraa sin duroomsu jedhe kitaabni tajwiida. يوقف الطالب كان برتا كان دابو على الأداء الصحيح جيسو كل تاترد لنطق الحروف العربية قبي عربي فا كان دبتو دان أكاتا
geessuu sirrii taate irratti kan barataa dhaabu jedhe. Wa itmaaman lilfaa'idati amma akkas jedhee as dabarfachuu deema eegana siyaanuuf yaade jechuudha. Wa itmaaman guutuuf lilfaa'idati faayidaa guutuudhaaf jedhe. Faqad alhaqtu dhugatti nan dhaqqabsiise jedhe bi'abhaathil kitaabi sakanta'iinsa kitaaba kanaa faslan boqonnaa an maraaxilii boqonnaan itti dhaqqabsiise jechuu kitaaba kanatti an maraaxilii sadarkaa taxawwurii kitaabatiin wal duraa muuxannoo barruu sanarraa isanattin dhaqqabsiise jedhe. Faqad alhaqtu dhugatti dhaqqabsiise bi'abhaasil kitaabi baxsii yookaan sakanta'iinsa kitaaba kanaatti faslan boqonnaa wahii itti dhaqqabsiiseetiin jira jedhe. Boqonnaa wahii itti dhaqqabsiiseetiin jira jedhe kitaaba kanatti. An maraaxilii fe'annaa taxawwurii akkasuma muuxannaa kitaabatii kitaabaa akkaataatti barreeffame barruun kun gaafa duraa akkana barreeffame yeroo lammaffaa akkana barreeffame yeroo sadaffaa akkana barreeffame zabana Abuubakrii kun akkana barreeffame zabana Umar zabana Usmaan akkana barreeffamaa hanga qur'aana keenya kana dhufee ga'u gaafa duraa barruun arabiffaa waa tokko fataaf kasraa hin qabu tuqaa hin qabu akkanuma barreeffame yeroo keenya immoo cibxii qaba fataaf kasraa dammaa qaba suuta suutaan akkaataa inni barreeffamaa dhufe sana kitaaba kanatti illee siif maxxanseetiin jira. وضبط المصحف الشريف أكاتا سيرة مصحف الشريف كبجمات إيجتشو وفصلا آخر أمس كتابرا عن حفظ القرآن الكريم حفظ القرآن الكريم الرا وما يتعلق به وان حفظ القرآن كان والقبة من أمور مهمة أمري لي ياجف ترى كتابة كان كيسة تسيد بليت جرا أسأل الله عز وجل ربي قدام قرأت أجل بافة سافت أديما مقدمة جتشو أن ينفع بهذا الكتاب كتابة كان ربي فيدو أساتذة القرآن برسيسة قرآن وطلابه برتا إسالة في شتى بلاد المسلمين بيوت مسلمة غرغرا كيسدي نما كتابة كان برسيسة قرآن نما إسا براتولي أكا ربي نتين فيدو لنصل أكا جينيوف سويا ولين إلى التلاوة قرب قراتي التي ترضي الله ورسوله ربي ورسوله جال التيفتوت حتى نحافظ أكتك فالنوف على الأداء القرآني قرآن جي سورتي سليما نجا هالتين كما وصل إلينا كما قام كين يتجهت وننقله أكد برسنوف بالدقة قد فجينيان هبنا بالدقة نفسي حاجتوني قد فجين يوم إسيتين إلى من بعدنا قرن بودات من أجيال المسلمين ألوت مسلم توتا راجتشو متبعين أمته تسلف توتا جل ديما هالتانين غير مبتدين كان أوف برا بدأن في النجتشو سجليس تأي أكما أمني سلفات قرآن سند اللهم آمين يا ربي نوكيبه صلى اللهم يا ربي نقابوس على نبينا سيدنا ربواكين ونبينا نبي كين محمد الرت وعلى آله ساتي وأصحابه سابا سارت اللي أجمعين شفالتانين والحمد لله رب العالمين جدا بركمة الكوف لبافر الصدمة جاء وياكل أجهد خادم القرآن الكريم الدكتور أيمن رشدي سويد أكنن سنجد جدي غارغا تجويداتي إفسا قرآناتي سينو ديما عرافة سمرة راونا صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.